عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم أقطعه أرضا وعن رجل من الصحابة رضي الله عنه أجر جرا وعن رجل من الصحابة حديث رب سديتمي تربة. وعن رجل من الصحابة رضي الله عنه قال غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي ولي نندولي فسمعته إذا كان ننتقه يقول كجو الناس شركاء في ثلاثة علمنا شركاء ولت واهلودا في ثلاثة واسدي كيست ولت واهلودا واسدي كيست ولت واهلو في الكلأ ديدا كيست والماء بشان كيست والنار إبدا كيست. الناس شركاء نمني ولت واهلودا في ثلاث سدي كيست في الكلأ ديدا ميرا كيست ميرا وجوجن ميرا نمني قبتين لفا نمني قبتين اتبان namuu dheechifatu danda'a. Walmaa bishaan keessatti bishaan fudhatee namni gartee mallakatee an dhurfatee manatti hin galfatin itti ba'an kalaga yaa'u. Wannaari ibidda keessatti aya ibidda gartee duuba ala keessaa mukarraa qabsiifatan fa'a jira, muka ibiddirraa qabatu jira, mukuma kana walin riganii ibiddarraa baasan aya ibidda ala jiru kana keessatti wali sharrako. رواه أحمد وأبو داود ورجال ثقات. Dhiirtolee isaa itti erkatuun godhamaadha. Bishaan gartee namni an dhuurfatetti hin baanu bishaan ala yaa'u san itti baana. Darasaan hadiisa kana qaraate bishaan koddaadhaan kuunoo sa'a tokkoof lama inni deemee baadhatee fidate wal jalaa dhiqatanii dhukkee walii kaasan zabana tokko. Silaagaa olmaa'iin kuni kanuma inni baadhatee sii fide ati ija laalladhu jalaa fudhadhu dhiqadhuuti. Waddaa isaa duwwaa godhe achi kaa jechaa miti kuni kaan dhuurfatan kanan dhuurfatamne itti baane jechuudha. Bishaan laga yaa'u kanamu wali shariikaa san. Baabul waqfi baaba hidhuudhaati kennaa takka karaa rabbii keeysatti hidhuu jechuudha. Alwaqfu lugatan alhabsu waqfiidha jechaan lugaadhatti hidhu. Yuqaalu waqaftu kaza habastuhu waan akkana hidhe je'ama. وشرعا حبس مال يمكن الانتفاع به مع بقاء عينه يقطع التصرف في رقبته على مصرف مباهن دوبا على مصرف مباهن جنان لغادت وان تكهدو شرعت هوري هدو هوري توكو waan takka keeysatti akka faayidaan isaa ittiin argamtutti hidhu. Qur'aana masjidaaf hidhu, farda jihaadaaf hidhu, haya sa'a gartee duuba ibnu sabiiliif fakkeenyaaf hidhu. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي قال نجد دوبا آية عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا مات يرود ابن آدم علم آدم يرود انقطع قيما إني دو إرانجت عنه إسر نجت عمله دلقان إسا ونني دلقهن دراجت إلا من ثلاث جهة وسديه ملي جهة وسديه ملي صدقة جارية جهة صدقايات تاتيت ملي صدقة جارية جهة صدقايات تاتيت ملي أو علم ينتفع به يوكا جهة علمي اتم فايدان قد أموت ملي أو علم ينتفع به يوكا جهة علمي اتين فايدان قد أموت ملي علمي تكا تأسيد أم فايدان قد أم يوتات ملي جي صدقاء جارية جي صدقاء جاريان أكا نمتشي هروق وتيف أبرادو أولا زبنة إيرا فايدان ما قباتشون إسيراني مال هرونتون yookaa hundee takka hundee turtuu taate muka tokko ka turaa ta'e dhaabe. Ka namni irraa fayyadatu muka san jechuudha. Waan kana fakkaatu waan tutturu jechuudha. Waan zamana dheeraa turuu danda'u. Yookaan ilmii isiidhaan faayidaan godhamu jee. Ilmii ammoo faayidaa hin qabne ta hundeen isiidhaa cittu yoo taate aaya homaa sadaqaa jaariyaa hin taatu jechuudha. Ilmii gartee duuba ilmii namni namarraa fuudhe sun bikkaan ga'uu hin danda'in, ka suuqaan seenu nama sodaachisa jechuudha. Duuba ilmii akka baqataa kana Rabbi rahmatan haa godhu. Duuba ilmii fudhatanii ilmii suuqaan seene, kunis qonnaan seene, kunis yoo suuqaan seene ilmiin achumatti citte hafte. Ilmii baadhatee fuudhee deemee yoo hin geeysin nama isii haqa godhatutti, duuba ilmiin cittee kanatti hafte jechuudha. Yoo fuudhee baadhatee nama isii sana haqa godhatutti geeyse, akkasitti sunilleen ofirraa geeysa, sunis ofirraa geeysa, akkasi faayidaan ni argama jechuudha. Duuba أو علم ينتفع به. Aya, ilmiin baqataa kun nama shakkisiisa. Rabbumaan rahmatan haa godhu. Ammoo لأنه samaraatan qabdu hedduu achi hin deemtu. Aya, majlisni amma biyyoota adda adda, biyyattii amma teenya keessatti majlisni tokko yoo qara'ame, ilmii baratanii nama 1000 keeysaa yookaan 100 keeysaa tokko lama ka ilmii san baratee ilmii baasee deemee ittiin taa'u, ka bu'aa ittiin godhu ni argama. Baqataa kana keessatti hedduu gartee rakkinni jira jechuudha. Waan wali qabatee gaaf kaan deemee kuulii baata kuunno. خلاص, waan wali qabatee kutee sunun sittaa qara'ee gaaf kaan kuulima baate. خلاص, mataa isaatii buu soda geeysee bikka biraa fiduu dhiisi, matuma isaatii buu soda jechuudha. Duba Rabbiin rahmatan haa godhu. أو علم ينتفع به أو ولد صالح, yookaan ilmoo gaarii, يدعو له, ka isaaf Rabbi kadhatu. يدعو له, ka isaaf Rabbi kadhatu, ka isaaf Rabbi kadhatu. رواه مسلم. Ilmoo abbaa abaartu kan ta'in, dullachi kun nurraa kutuu dide, maan kunne asi horii kana bashbash goonee nyaanna ilmoo jettu jira beeta. Ta akkasii kan ta'in, ta nama abaartu, ta Rabbi namaa kadhattu jechu. اللهم اغفر لأبي وارحمهما كما ربياني صغيرا, akka Rabbiin jedhetti garte. آية ونظمها الحافظ السيوطي رحمه الله تعالى. نظمي قد إلا فكاي waan gartee duuba صدقة الجارية namaa ta'u kana. إذا مات ابن آدم ليس يجري عليه من فعال غير عشر: علوم بثها ودعاء نجلي وغرس النخل والصدقات تجري، وراثة مصحف ورباط ثغر وحفر البئر أو إجراء نهر، وبيت للغريب بناه يأوي إليه أو بناء محل ذكري. أكنج بك ذكري تك إجارو، mana musaafirii keessa qotu tokko ijaaruu, bi'irii takka qotuu, laga tokko gartee yaasuu, Qur'aana tokko sadaquu, waan adda addaa jechuudha. Duuba ammas ribaaxa islaamni kufrii ofirraa eeguudhaaf wardiyaa islaamaa ta'e yoo ture, ilaa guyyaa qiyaamaa akkuma waan inni achi jiruutitti sawaabni isaa yaa'a. Hundee takka yoo dhaabes hanga hundeen sun baddutti akkasitti jechuudha galanni isaa yaa'a. Aya, ilmoo bareedduu takka yoo Rabbiin isaa kennes, ilmoo diinaa Rabbi isaa kadhatti, hanga isiin jirtu sawaabni isaa yaa'a jechuudha. Duuba صدقة الجارية namni qabu nama waan hanga kanaa qabu jechuu. ولد صالح qabaatu, صدقة جارية, علم ينتفع به. رواه مسلم. وعن ابن عمر قال: أصاب عمر رضي الله عنه أرضا بخيبر. عمرين كني أرقت أرضا جتان دجيتك بخيبر، خيبرت، خيبرتني أرقت. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي تندك، يستأمره فيها، إسام مرئته أفجتش، فيها لفسن كيستي. فقال: يا رسول الله، يا رسول ربي. يستأمره جتشون إسام مرئته أفجتش. يا رسول ربي، إني أنين كن أصبت أرقديت جرا، أصبت أرقد أرضا دجيتك أرقد بخيبر، خيبرت. أصبت جتشان أرقديت جرا يوكاو كنمي أرضا دجيتك بخيبر، خيبرت. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم. يستأمره فيها فقال يا رسول الله إني أصبت أرضا بخيبر لم أصب أن أرجن لم أصب إن أرجن مالا هرمتك كل قط زبان دبر كيست هرمتك كل وإن أرجن هو هورينس أنفس الرجل كتي عندي نبرتي منه إسرة أنفس الرجل كتي عندي نبرتي منه إسرة قال نجي إن شئت يوفيته حبست نكبت حبست نكبت أنفس جتان الرجل جتشو آية الرجل الرجبا الرجاري إن شئت يوفيته حبست نكبت أصلها هندي إسرة hundee isiidha akkasumatti uf bira qabdee watasaddaqta sadaqatta bihaa jechuun bisamarihaa firii isiidha midhaan isiidha firii isiidha sadaqatta watasaddaqta bihaa jechaan bisamarihaa jecha firii isiidha eega hundee uf biratti qabe maal sadaqata firoolee isiidha sadaqata aya watasaddaqta bihaa قال نجري دوبا فتصدق بها عمر عمر إسيسا نصدقت عمر إسيسا نصدقت أنه لا يباع أصلها أنه شأني لا يباع هنغرغر مججرت على كوني قائلا لا يباع هنغرغر مكجد حالتين أصلها هندين إسيرا هندين إسيرا لا فتن هندين سنغرغرا فري إسيرا أكلمت الراسدة كان جتشو ولا يورث هندالم أمس هندالم ألمين اللين انتو ولا يهب نلين كنم نلين كنم hanga lafti sun jirtu jechuudha haya miiraasa isaa san akkasumas silaa qabanii deemaniin ilaa guyyaa qiyaamatti yoo silaa namni jiraate kun kaan dabarsee kun kaan maali kun kaan dabarsee kun kaan dabarsee waan inni silaa gartee sadaqaa godhe san jechuudha waan inni waqufii godhe san. فتصدق بها أسيسا صدقة في الفقراء أبو كيست مسكينة كيست صدقت نمني مسكينة أكا الرانيات وقفي وفي القربى أنا كيست أنا وروني أنا إسا هند أكا الرانيات وفي الرقاب وفي فك الرقاب قبر فرو كيست قبرة تكو غرتك إسلاما فرو يوفدن قبر ما جلا باسو يوفدن ما لك إسيرات أكست غرتي باسو وفي سبيل الله كرا ربي كيست أما اللي جهاد نمني جهاد ديمولين ittiin deemu jechuun wamni sabiili ammas musaafira karaa deemu musaafira karaa deemu jechuudha imaltaawaa karaadha isa keessatti ammas musaafira karaa deemu jechuudha wamni sabiil ilma karaadhaa musaafira karaa deemu jechuudha duuba wamni sabiil namni karaa deemu hundi nyaachuu ni danda'a jechuudha waddayfi ammallee keeysummaa keessatti waddayfi keeysummaa keessatti jechuudha keeysummaan dhufte hundi nyaachuu dandeeyse. لا جناح على من وليها قائلا كجد هالتين لا جناح دلين انجرو دلين انجرو شبون انجرو على من وليها نما اسي مويرتي نما اويروسا مويتا جاجل اسيدا كدلغو كدليسيسو على من وليها نما اسي مويرتي لا جناح دلين انجرو على من وليها نما اسي مويرتي نما اسي مويرتي يجور دوبا أي أكل منها إسرا نياتشو كيست أي أكل منها إسرا نياتشو كيست بالمعروف أكا جلال الله كيست بيكمين أكا جلال الله كيست بيكمين ججو ويطعم أما اللي نياتشسو كيست صديقا جلال إسا نياتشسو كيست جلال إسا نياتشسو كيست غير متمول مالا غير متمول نمتج تكو كإسيسا تجاجل يونيات أكا بيكماتين fudhatee gartee achirraa carraaqqii gartee biroo hin aansin qadhaabbii kan aansin garuma isaa qofatti irraa nyaate nama isa bira dhufellee jaalallee isaa yoo nyaachise ni danda'a غayra mutamawwilin hundee kan godhanne haala ta'een غayra mutamawwilin ka hundeen godhanne haala ta'een kan godhanne haala ta'een jechuun maalan hundee horiidha غayra mutamawwilin kan godhanne haala ta'een maalan hundee horiidha غير متمول كان godhanne haala ta'e maalan hundee horiidha achirraa qadhaabbii godhachuun qabu jechuu متفق عليه واللفظ لمسلم وفي رواية للبخاري تصدق نصدقت بأصلها هند إسيرا لا يباع كان غرغر من حالتين تصدق بأصلها هند إسيرا نصدقت لا يباع كان غرغر من حالتين ولا يوهب كان كن من حالتين ولا يوهب كان كنمن حالتين ولكن أكنها جن ينفق نكنما سمرها فرين إسيرا أكنمت كنما فرين إسيرا أكنمت. Warroota amma lakkaawame saniif kennama, hirama malee hundee isiidhaa hin kennanii jechuu. طيب، ولا يباع ولا يهب ولكن ينفق ثمرها. Akkanuma firiin isiidhaa irraa nyaatama. Akka kanatti sadaqate jechuu, يعني waqfii godhe. Waqfiin akkuma abbaan itti niyyatee waqfii godhe sanitti isaa deemti. Qur'aana fuudhee masjida kana gad hin bahin, asuma keessatti itti qara'aa yoo jedhe, akkasuma ta'uu qaba. Masjida kanaa fuutanii manatti illee itti qaraatanii deebisuu ni dandeeysan irratti yoo waqfii godhes ni danda'ama. Haalli sunis akkuma inni waqfii itti godhe jechuudha. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه، بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نرجع عمر، عمري كان، على الصدقة أميرا على الصدقة، صدقة الرت أمير حالتين، صدقة الرت درتاء حالتين. بعثني إرجع رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي عمر، عمري كان، على الصدقة، صدقة الرت أمير حالتين. الحديث، حديث تقوت، حديث قباب سيفد. مالف جنان بلوغ المرام dheereysuun gartee yoo ka argamu taate, kitaabni dafeen bu'u. Kitaaba dafeen buune namnillee ni hifata. Kitaaba tokko buusaadha, kaanit dabraa, buusaa kaanit dabraa, akkasitti mirqaanee waa qaqqara. Namni kitaaba baraa gadaa irruma ciisu hifateen namni jalaafa jechuudha. Hin buune je'atuma xalayaa uf fuuldura lakkaawa. Haya, muktasar gabaabsamaa godhee wanni fideef ammas akka mubtadii isa kitaaba eegalu ittiin ulfaanneef. Waa hunda yoo mataa kanarratti gadi guuran, mataan isaa baachuu hin danda'u, khalaas jechuudha. Duuba faayidaan isaaf hin jiru. Waan mataan baachuu hin dandeenye matarratti haasaa yoo oolan hedduu faayidaan qabu. Haya, طيب، akkaataa mubtadii itti guddisan بصغار العلم قبل كباره، osoo waan gurguddaa itti naqe ummata xiqqashoodhaan. فأما خالد، أمو خالد، فقد احتبس، hidhee jira, waqfii godhee jira. Hidhe jechuun waqfii godhe jechuunis hidhe jechuma. Haya, kennate jechuu karaa Rabbii keessatti. أدراعه، qamisoolee isaa tasbiilaa ta waraanaa san gartee, qamisa waraanaa jechuu, qamisa isaa ka waraanaa. Haya, وعتاده، qamisa waraanaa jira ka sibiila irraa tolchanii gartee akkasitti uffatan. Qamisoolee waraanaa jecha, أدراع jechaan. وعتاده، qophii isaa hunda, waan jihaada keeysatti gartee qopheeyse, faradorraa, meeshaa waraanaatirraa. Qophiin kun waa hedduu qabata. Haya, وعتاده، qophii isaa، في سبيل الله، karaa Rabbii keessatti waa hunda kennee jira jedhe. Qophii isaa laal, waqfii godhe, fixe ofirraa, faradoolee isaa, meesholee sibiilaa ta waraanaa hunda jechuudha. Duuba waan ittiin qophaa'e karaa Rabbii keessatti garte, waan jihaadaaf tolu, ka ittiin jihaaduun danda'amu hunda ka kurfeeffate, Rabbiif jecha kenne, ittiin jihaada, ittiin duulaa jee. طيب، waa'ee waqfii keessa jirra, sanumaaf hadiisa kana fide. باب الهبة والعمرة والرقبة. باب الهبة، baaba kennaa keessatti waa'ee nu dhufeeti. Hibaa jechaan kennaa sadaqaan ta'in, ta akkanuma namni walii kennu jechuudha. Ta akkanumatti yeroo wal ziyaaruu fa'aaf namni walitti dhufe, yeroo walitti dhufu fa'a namni waa qabee walii fidu. والعمرة والرقبة. والعمرة، ammas kennaa yeroo jiruutiin hidhamtuu taate, kennaa yeroo jiruutiin hidhamtuu taate, kennaa jiruudhaan hidhamtuu taate. والرقبة، kennaa isii keessatti du'a wal eegan, kennaa isii keessatti du'a wal eegan. Cumraa jechaan kennaa jiruun hidhamtuu taate, ta jiruudhaan hidhamtuu taate, haga jirtu hoodhu, nyaadhu, gaafa duute naa deebise. Mana kana hanga jirtu keessa taa'i, gaafa duute anaa fudhatan jechuudha. Gaafa duute anaa fudhata, hanga jirtu keessa taa'i mana kana. Cumraa jechuun akkas, kennaa jiruudhaan hidhamtuu taate jechuudha, kennaa jiruudhaan hidhamtuu taate. والرقبة jechaan kennaa isii keessatti du'a wal eegan. Haaya, kennaa isii keessatti du'a wal eegan. Mana kenneefi, yoo ati duute anaaf fudhata, yoo an du'e si haftii ja'a. Yoo an du'e si hafti, yoo ati duute anaaf fudhata ja'a. Mana nama tokko kenne, gaafa ati duute anaaf fudhata, yoo an du'e ammoo simaaf hafti. Amma gaaf kana hoo namuu du'a wal eega jechuudha. Namtichi sun hin duune. Hin duune mana isaa mana keessan irraa deeffadha. Ima jira har'allee yoo gabbayee iyyaafatu. Kuunilleen gaa amma ka mana keessa taa'u jirus abbaan ebaluu nagaa bulee du'e moo akkam jira. Manni sun gaanatti hafa ogguun ni du'e. Kennaa isii keessatti gaa mana viillaa ajaa'ibaa keessa nama kaayanii yoo ati yoo an si dura du'e ni fudhattaa yoo ati na dura duute anaa deeffata yoo je'an gaa. Namtichi gaa du'uma namticha namuu du'a walii eegare manaaf jecha gaa. عن النعمان بن بشير أن أباه أتى به رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أباه أبان إسا أتى به إسا كان ندف رسول الله رسول الله تت نعماني كنان رسول ربي تدف أبان إسا يجو نعماني كان فوده آية. فقال نجد إني أنين كن نحلت كنيت جرا ابني هذا إلمك يكناف كنيت جرا غلاما قبريج. نحلت جتان كن يجرا دوبا نحلت آية كنيت جرا كنيت جرا ابني هذا إلمك يكناف كنيت جرا غلاما قبريج توكو كان لي كنافتئ قبريج سون كان لي كنافتئ كان لي كنافتئ. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نجي أكل ولدك نحلته مثل هذا أكل ولدك ساتشوف إلمو كيتيتيفو نحلته كنته قبرتش كان أكل ولدك ساتشوف إلمو كيتيتيف نحلت كنته قبرتش كان مثل هذا فكاتا كان آية نحلت نعم أكل ولدك نحلت كنته كل سنيف مثل هذا فكاتا كنا فكاتا قبرتش كنا أكل ولدك شوف إلمو كيتيتيف نحلت كنته هو كل سنيف هو كان كل ديبسنه شوف سنيف كل سنيف مثل هذا يجون فكاتا قبر كنا إنان فكاتا قبر كنا شوف إلمو كيتيتيف كنته. فقال نجد لا لك توكيش ما كنا فين كنجي أما قاتو وانا كما تاتو أبان كينيا إبلو قبر كنه نتي هو جتي مري nuuf abbaadha abbaa biraan qabnu maa wal nu caalchisaa jetti. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فارجعه ilmoo kana deeffadhu jeen rasuulli فارجعه deeffadhu ilmoo kana deeffadhu kennaan tun kennaa sirriiti miti jechuu فارجعه deeffadhu ilmoo kana jeen. Haya edaa kennarraa sadaqarraa sadaqaa hin taane jira jechuu yoo walqixxeeysan malee sadaqaan ilmaanii hin taatu jechuudha. Wanni ilmaanii kennatan walqixxeeysuuf barbaachisa dhiiraa fi dubartoota isaaniillee walqixxeeysan jechuudha. Walqixxeeysan yoo gaa jarri hayyama godhanii ebaluu keenya kanaaf nuu kenne obboleessa keenya kana waan akkanaa godhe abbaa keenya je'anii jarri fedhinnaa isaaniitiif godhiif je'an silaafuu gaafsan akkas. وفي لفظ اللفظ برا كيستي فانطلق نديم أبي أبان كي نديم إلى النبي صلى الله عليه وسلم كما نبي جيران نديم انطلق فانطلق نديم أبي أبان كي إلى النبي صلى الله عليه وسلم كما نبي جيران ليشهده أكا إسرقا قدوف على صدقتي صدقاتي يرت ليشهده أكا رقا إسا قدوف على صدقتي صدقاتي يرت أكا صدقاتي يرت رقا إسا قدوف. لال الرسول كنو قرباك يكنا كن أتي رقاتي kunoo kennaan tun ta isaati tawkiida ajaa'ibaati gaa ragaa godhuudha baasee achi geessuun tun maaltu kana isa geesseme. Faqaala ni jedhe wanni kana isa geesse haadha camra carwa intala rawaaha ka jedhan Camratu binti Rawaaha Carwatu binti Rawaaha akkasin isaa maqaa isii haadha isaatitu haadha mucaa kanaatitu ganna tokko guutuu kadhattee jaabar bara tokko guutuu ilmoo kiyya kanaaf naa kennitu malee ilmoo kiyya kanaaf waan kennitu naa kennitu malee laal wama naa kenniif handhuuraa wahii haa naa godhatu ilmoon kiyya kun Camraa binti Rawaaha jedhaniin Camraa binti Rawaaha. Haya duuba naa kennitu malee akkana jetteen duuba ganna tokko guutuu kadhatte. Gaaf kaan gaa dubbiin hogguu namarra heddummaatte gaaf kaan harka kennuun nima argama ofirraa kenneef dubbiin itti dheerattee jennaan hoodhu ayyee mucaa fudhadhu gaa jeen ammallee rasuula bira fiddee ragaa gootu malee yoo irra na jalaa deeffatteen beeka jechuu isiiti beeke rasuula bira fidiitii kennaa akkanaa kenneefi ji'i haa ragaa ta'u rasuulli jetteen gaa ofirraa fuudhee gaa kunoo laal. Kennisiiste ammallee ragaallee baasisiisuudhaaf oofu jirti. Laal, akkana nama dalagan gaa kunoo. Akkasitti rasuulli rasuula bira geesse gaama ragaan baasa jee. Haqaan guddatte udaan fiddi jedhan. Aya, haqaan guddatte udaan fiddi. Amma isiin kennaa kana tolchuudhaaf, honga gahuudhaaf, qaceelatti ilma isii kana agartee ragaa goosiste. Masrajjaa jedhan sangaa goosisuu feete isiin. Duba dubbiin deemtee deemtee maal taate? Kennaan isiin amata guutuu kadhatte laal harkaa fashal. Rasuula bira dhaqee jennaan, jaarsi gartee duba mucaa fuudhe, kunoo ilma kiyya kanaaf hin kenne jennaan, nama hundaa kennite, ilmaan teetaanii kennite jennaan, hin kennine, deeffadhu irraa jeen. Hongawan jechuu. Duuba haqaan guddatte udaan fiddin akka kana. Duuba وفي لفظ: انطلق ندم دوبا إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليشهده على صدقتي. Abbaan kiyya gara nabiyyiidhaan deeme akka isa ragaa godhuuf jecha sadaqaatii irratti. فقال نجد: أفعلت هذا سكن ندليد بولدك ilmoo keetitti كلهم شوف إسانيدت. أفعلت ندليد هذا كان دليد جرتا بولدك ilmoo keetitti كلهم شوف إسانيدت. قال نجد: لا، لك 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 إن كان نم تكوف. قال نجد: اتقوا الله، الله صدادا، وعدلوا والقطيس بين أولادكم جدو جولي كيسني. وعدلوا والقطيس بين أولادكم جدو جولي كيسني. ما ميدا دليدان جين، ظلمي ما دليدان، والقطيس ربي صدادا جين. فرجع أبي، أبانك يا نديبئ نديبئ رسول برا. فرجع أبي فرد نديفت تلك الصدقة، صدقة سن الله كسن الراديفت جي، صدقة لنا الراديفت جي. دوبا متفق عليه. صدقة سنرى ديفته، متفق عليه. وفي رواية لمسلم قال نجد: فأشهد رقا على هذا كان الرد غيري كان انتئن. رسولة كان جان. دوبا فأشهد رقا، أنا كان رقا باسسو رفته إيه أنا ميكا برا فدد جeen. Duuba loluu isaati beek, bikkanan ta'inin dhaqadhu. Haya, akka fakkeenya gaa afaan Oromoo keessatti hogguu namni tokko nama arrabse, gariin namaa waan namaan jiru na arrabsita, bikka nama anan ta'inin je, nama anan ta'inin je, waan san bikka birootiin dhaqadhu, waan baratte achitti hin deebi'adhu kajaan. Namni biroo sun ni jaalata? Arraba san hin jaalatu, ufumarraa fageessu. Wanni kun akka hundattuu hin tolu jechuudha. فأشهد ragaa godhe على هذا غيري, waan kana nama nan ta'in irratti ragaa baasisi, anaa miti jeen. Duuba haya, ragaa hin bahu, hin barbaachisu ragaa bahuun kanarratti jechuudhaaf deema rasuulli. ثم قال eegana ni jedhe: أيسرك si gammachiisa أن يكون لك sii ta'uun. أيسرك si gammachiisa أن يكون لك sii ta'uun. نعم، أن يكون لك، أن يكون لك sii ta'uun، أن يكون لك ormi sun sii ta'uun, ilmaan sun keekuun sii ta'uun في البر toltuu keessatti, toltuu keessatti, toltuu si dalaguu keessatti, toltuu keessatti سواء walqixa, walqixa. أيسرك si gammachiisa أن يكون لك isaan sii ta'uun في البر toltuu si dalaguu keessatti سواء walqixa sii ta'uun si gammachiisa. Ilmaan kun wal bira si kaddamu, kun harka ugguu si dhiqu, kun miila si dhiqu, kun gartee duuba koofiyyaa sitti kaaye, aya, kuleeytaa sitti kaayu, wal bira namuu akkanatti toltuu si dalaguu jaalattaa je. Ma'anaan maal taare? Jawaabni maal ta'a jechuu? قال بلى, eheen hin jaaladha. Laal, wagguu kun nama kaddamu, kun callisee harka kiisha kaayatee wagguu deeme ni jaalatanii? Hin jaalatan. قال فلا إذن, akkas taatu hayyaman ta'u jeen. فلا إذن، فلا يجوز إذن. Eega wal bira toltuu si dalaguu ka jaalattu taate, atillee wal caalchistee isaanii kennuun. فلا إذن jechuun فلا يجوز إذن, hayyama hin ta'u eegasuu jeen. Duuba wal qixxeessuu qabdaa jeen. طيب, duba waajiba jechuudha wal qixxeessuun. Haya, warri jumhuura ammoo sunnaadha jechuu irratti deemanii, laakiin hadiisa irraa wanni mul'atu waajiba, wal qixxeessuun dirqamaa jechuu ta'e. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: العائد إني ديبئاته في هبتي كنا إساء كيست، إني ديبئاته كالكلب أكا سريت يقيء كهكس. العائد إني ديبئاته في هبتي كنا إساء كيست كالكلب أكا سريت يقيء كهكس، كهكس جي. ثم يعود إيغانا كديبئ في قيئه حكسا إساء كيست. ثم يعود إيغانا كديبئ في قيئه حكسا إساء كيست. متفق عليه. Akka saree haqqisee haqqisaa isaa keessatti deebi'uutii je. متفق عليه. وفي رواية للبخاري: ليس لنا نوف انتان مثل السوء. Sifti hamtuun haqqisaa yoo nyaatan rakkina qabaa jennaan ee hama. Laysa lanaa nuuf hin taane masalu saw'i sifti hamtuun sifti hamtuun haqqisaa nyaachuun waan bada waan fokkata. Alladhii yacuudu fi hibatii inni deebi'u kennaa isaa keessatti kalkalbi ka galgala kennee mirqaanee ganama ofirraa shaaru je kalkalbi akka sareeti yaqii'u ka haqqisu summa yarjicu eeganaa ka deebi'u fi qay'ihi haqqisaa isaa keessatti eeysana keeysa alatti fiida an si barbaadee si galfadhe jee haqqisaa haqqisu jala fiigee ka guuratu yarjicu ka deebi'u fi qay'ihi haqqisaa isaa keessatti. Laysa lana masalu sawi sifti hamtuun sifti fokkattuun tun nuuf hin taaneeyya. Haya hin barbaachisu jechaadha waan kennan keessatti deebi'uu. Ilmoo waan kennaniif itti deebi'uun ni jiraa jedhan. Abbaan ilmatti deebi'uun ni jira. Daliilli hadiisa dabre san. Waan san hin ta'in eenyuun tokkolleen waan namaa kenne itti deebi'uu hin qabu. Haya itti deebi'uu hin qabu jechuudha. Akkuma tokkottillee itti deebi'uu hin qabu jecha. Akkuma tokkottillee itti deebi'uu hin qabu. Fudhatuudhaan hattaa bituudhaanu Umar bin Khattaab Farda gurguree farda gartee karaa rabbii keessatti waqfii godhee bituu fedhe dhoowwaa irra ta'e jechuudha. Akkaataan ammoo bittaa keessatti halaal irra ta'u akkam jennaan yoo miskiintichi kun nama biraa tokko gurgurate nama biraa sanirraa bitachuu ni danda'a. Yoo miskiintichi kun nama biraa tokkorraa sadaqate Haaya. Nama biraa sanirraa bitachuu ni danda'a. Muttafaqun calayh. وفي رواية للبخاري ليس لنا مثل السوء الذي يعود في هبته كالكلب يقيء ثم يرجع في قيئه وعن ابن عمر بك كانت دوبا حديث كن Warroota gartee guyyaa namni du'e gingilii takka gingilii taaziyaa jedhanii yookaan saanaa tokko ka achi taa'u sadaqaadha jedhaniiti nama namni irraa du'e itti sadaqatan sadaqaa kennitee jedhan haaya sadaqaa jedhan duuba sadaqaa jedhaniituma namticha namni irraa du'e kanaa fi saanaa takka keessatti waa achi guurani waanima kataban akka namni ol seenee gabba'uun ammoo sadaqaa jedhan. Booda eenyun nyaata waan san? Isaanuma nyaata. Maallaquma san walitti qabanii isaan nyaachisan jechuudha. Laal. Alaa'idu fi bati kalkalbi yaqi'u summa yacuudu fi qay'ihi. Nama haqqisaa isa deebi'ee nyaata jechuudha. Mee gadi laala dubbiin akkatti keeysi achi fagoodhaa yoo keessa gadi laalan. Maa kennitanii yoggooti jetteen sadaqaa jedhaniin sadaqachuun hin jiru. Je'anii bar. Hayyee eega sadaqaa taate kenneetuma akkasuma baafachuu qaba malee as deebi'ee gartee wanni inni sadaqa ni nyaanna jedhee wanni as deebi'uuf hin jiru. Maallaqa namatti kennee maallaquma isaa san akkasitti duuba waan adda addaatiin dalaganii itti deebisan. Saree haqqistee haqqisaa keessatti deebi'uu ta'e bid'aa akkasii san ilmi namaarraa fagaachuu qaba. وعن ابن عمر وابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يحل لرجل لا يحل هلال تأو لرجل قرباداف مسلم قربان سن قالي الله جل بتما كته مسلم قالي الله جل بتما كته مالت هلال تانيفي أن يعطي كنون أن يعطي كنون أن يعطي كنون العطية كنا كنون كنا كنون ثم إيغانا يرجع ديبؤون فيها كنا سنين كيسة ديبؤون كنا سنين كيسة ديبؤون إلا الوالد أبا ملئ أبا ملئ فيما يعطي وان كنو كيست ولده إلمو إساتيف فيما يعطي وان كنو كيست ولده إلمو إساتيف Abbaan ilmoodhaaf waan kenne galgala kenneefii ganama irraa fuudhu galgala gaa hoo gurbaa deemiti kofoon bitadhu jee ganamni hogguu ga'e gurbaa kofoo san fidi mee mallaqa san irraa fudhachuu ni danda'a jechuudha. Rawaahu Ahmad wal arba'atu wa saahu Tirmizii wa Ibn Hibbaana wal Haakim. Aya akkuma isaati mallaqni gartee inni ijoollee isaati kenne kanuma isaati wanni ijoolleen ofii kassabatte illeen kanuma abbaati. Waladu rajuli min kasbii hadiisa jedhutu sanirratti nama qajeelcha. Gurbaan tokko beeytaa rasuula irratti abbaa isaa kassase. Abbaa isaa rasuula irra geeyse firdi beetii rasuula irra dhaabe. Duuba abbaan kiyya ijtaaha maalii jeen. Horii kiyya hundeen buqqaase dabarse jaarsa kana dadhabe. Jaarsi kun horii kiyya kunoo akkana godha, maalii godhaa jeen. Duuba Rasuulli waan jeen: "Anta wamaaluka liakhiika liabiika, anta wamaaluka liabiika" jeen. Atiif horiin keetilleen ka abbaa keetiitii bari uf hin beeytu jeen. Duuba haya, waladu rajuli min kasbi, ilmoon gurbaadha carraaqqii isaatirraaji, carraaqee fidate ilmoo kan carraaqqii isaatirraaji, akkana jee duuba Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu waan abbaan waan ilmaa kenne keeysatti deebi'uu ni danda'a jechu. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها، دوبا هات لنا كزمة. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نتي، يقبل كقبل الهدية كنا زيارة، الهدية كنا زيارة كصدقاء كنتين. رسول صدقاء نيات، أوساخ الناس يعني صدقاء تري نماتي صدقاء نيات. رسولي آية رسولي كنا زيارة تصدقاء هنتين نفرأة يو كننيف. يقبل الهدية كنا زيارة، كنا ولي إرجن تأكل ما صدقاء دمالي ولي إرجن، kennaa ziyaaraa kennaa sadaqaan ta'in ni qeebala. Ammas qeebalee akkasumatti hin dhiisu. ويثيب harka deebisa عليها isirratti. رواه البخاري. ويثيب galata galcha, harka deebisa عليها isirratti. رواه البخاري. Harka namaa deebisa jedhe. Haya, harka deebisa, ubbiratti nambisu, harka namaa deebisaa jechuun. ويثيب عليها ما هو خير منها. رواية ابن وفي رواية لابن أبي شيبة، رواية ilma abbaa shaybaadhaa keessatti، ويثيب عليها ما هو خير منها، ta isirra caaltuudha galata deebisaa uje. Waan namni isaa kenne sanirra caalaa namaa kenna Rasuulli. Rasuulli waan akkana namaa kennuuf jecha tokko waan godhe, gaala kenneefituma. Aya, gaala kenneef Rasuulaaf. Itti deemna kunoo. وعن ابن عباس، Rasuulli gaa caalaa namaa kennaa mire, dhaqeetuma Rasuulaaf kenne. Eda'achuu fedha beek namni gariin ka ajaa'ibaati. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: وهب رجل، كنو قربان تكون لرسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربيتف، ناقة قالت. رسول قالت فدت ملي، فدت ملين سينجا قالت هودو جينغا. وهب رجل، قربان تكون لرسول الله، رسول ربيتف، ناقة قال كن. وهب نكن رجل، قربان تكون لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وهب ناقة، قال كنف. رسول قال قد إنما ديب سامي، فثابه عليها harka deebi'eef. Rasuulli harka deebi'eef، عليها gaalattii san irratti harka deebi'eef, gaalata deebi'eef, harka deebi'eef. فقال ni jeen: "رضيت، jaalattee, jaalattee harka ansii deebi'uu kana?" jeen. Qaalichi قال ni jedha: "لا، lakki, hin jaalanne, hin jaalanne, hin jaalanne" jeen. Duuba hin jaalanne. فزاده ammallee isaa dabaleef, hoodhu jeen, hoodhu. Gaala lama, gaala takkitti beeyta inni Rasuulaaf kenne, amma Rasuulli gaala lama godheef. Jaalattee? فقال ni jedha: "رضيت، jaalattee?" Hin jaalanne ammallee. Akkana gaa mi'eeffataan garboora soddaan liqeeffata jaan. Aya, mi'eeffate gaa Rasuulli ni dabalaa mi'eeffateemi. Ammas yoo dubbadhe ima dabalamti jeetuma. Jaalattee jennaan hin jaalanne. Ammas yoo jeen ima dabalamti jee. Jaalattee jennaan hin jaalanne jee. قال لا، hin jaalanne ammas. فزاده ammas ni dabaleef. قال ni jedhe: "رضيت، jaalattee?" قال نعم، nima jee gaa ta dirqii takkatti gaatanuma ol oofuma fedha silaa inni. نعم، jedhe akka hundattu amma. رواه أحمد وصححه ابن حبان. Gaala meeqa fudhateme? Haya, gaala takkittii kenne. رضيت؟ لا. رضيت؟ لا. Gaala sadi fudhatee kutee bar, gaala sadi guutu ka ajaa'ibaati. Duuba Rasuulli gartee dabaleen namaa kennaa tana ni beekaami, dhaqeetuma hoo fudhadhu Rasuula jeen. Laal, akkana qaba gariin namaa jechuun. Dantaa ufiitiif jala waa namaa kenna gariin namaa jechuudha, dantaa ufiitiif. Sii galee shaanxaa bituu fi kophee bituu jechuu bara nama filaayitiin isaa baate. Gaafa inni miilaan deemu maan binneef as keessatti, gaafa inni miilaan deemutti dhiyaate yookaan tokkoon waan jee, guyyaa gartee waraqaa maaliyyoo mintakiriyyoo tun naa qaceelte, re'ee affeelaniituma na yaaman jee abbaa kiyya. Re'ee affeelanii akka ajaa'iba kana na yaman jedhe. Innilleen kadharaate anis waan godhe jedhe. Bikka biraa nyaadhee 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 quufee xib jedhe ofirraa dhaqe jedhe. Ka deeqqifatu kun gaa. Ka mana namaa ta'e oo jedhu kun. Garaa ofii guutee dhaqe laal. Amma gu'an dhaqu gaa gadi fidan jedhe gaa nyaata kan akka ajaa'ibatti. Yaa boo bar quufeetin deemaa wallaahi billaahi illee nama dhibdiire amma kakatu illee waa nama dhibdiire quufee dhufe jeen amma way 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 nima kasaarre jedhan jedhe haya akkasiin godhe jedhee odeysaa bar waan ajaa'ibaati silaa kitaaba tokko irraa katabaniyyuu waan baqataa kana baqataa biyyarraa kaasi Naayiroobi irraan baasi kuunno bikka isaan itti dhaabbatanitti galchi kitaabni tokko silaa irraa galmeeffamuu qaba waan taarikaa jidduu kana jira duuba آية. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم العمرة لمن وهبت له. أما وهي عمرة تلوفه العمرة جتان كنان Yeroo jiruutiin hidhamtuu taate liman wuhibati lahu namuma isaa kennamte saniif taatu namuma isaa kennamte saniif taatu alcumraa aya kennaa yeroo jiruutiin hidhamtuu taate sun liman wuhibati lahu namuma isaa kennamte saniif taatu nama isaa kennamteef taatu ma'anaan kana akkami Warra bareentumaa warra asiin duraatitu labzii kanaan fayyadaman jecha gartee cumraa jedhamu kanaan acamartu laka daarii akkana waliin je'an mana kiyya sii kenneetiin jira hanga jirtu aboo keessa taa'i jiraadhu waliin je'an duuba waan kana hanga ati jirtu hoodhu hanga jirtu nyaadhu hanga jirtu uffadhu hanga jirtu maalii ta'i jechuu kana heddummeessan hanga jirtuun kun gaa cumraa jedhama ree afaan arabatti haaya. ولمسلم مسلميف تاadha أمسكوا qabadha عليكم ufirratti qabadha أموالكم horoowwan keeysan أمسكوا qabadhaadha عليكم isinirratti ufirratti أموالكم horoowwan keeysan qabadha horii keeysan ufirratti qabadha je hin balleeysinaa ولا تفسدوها horii keessan hin balleeysinaa akka malee karaa malee niyyaa malee kennitanii آية فإنه شأني من أعمر inni kenne عمرا Kennaa umrii keessatti wal eegan san kennaa umriidhaan yookaan hidhamtuu taate san man acmara inni kenne umraa kennaa umriidhaan hidhamtuu taate kennaa umriidha haga jirtu hoodhuu san kennaa umriidhaan walii kennan fahiya isiin sun lilladhi cumirahaa isa isii kennameef taatu isa isii kennameef taatu hayyan jiraa haala ta'eenis wamayyitan du'aa haala ta'eenis gaafa jirullee keessaati gaafa du'ellee keessaati. Gaafa du'e akkami ka isaati gaa. Yoo dayniin irra jiraatte horii sanirraa daynii ni kafalan. Yoo dhaammate sulusa yoo dhaammate achi keessaa sulusa ni kennan. Haaya wali aqibii hortee isaatiifi ammas nama isa dhaaluuf akkana jedhe duuba. Haaya akkamitti akkana taati umraa jedhaadha. Kennaa yeroo jiruutiin hidhamtuu taate ega jenne maan deebine. Isaantu akkanumatti gartee haasawa isaanii keessatti waan barame tokko dubbatan a'amartu laka daari ganda kiyya sii kenne hogguu je'an kaniyyaa isaaniitiin gartee hanguma jirtu qofa nyaadhu gaafa duute naaf deebistaa je'anii niyyaadhaan ka akkasitti gartee niyyaa isaaniitiin hin murteessin lafzii isaanii keessatti dubbii isaanii keessatti hanga jirtu nyaadhu hanga jirtu uffadhu hoodhu waan kana je'an hanga jirtuu san Yoo gartee gaafa ati duute naa deebitii jechaa jala kaayan gaafsan ni deebiti jedhan duuba. Yoo akkasuma callisan hanga jirtu nyaadhu jedhanii namtichuma kennamte saniif taati haala inni jiruufis haala inni jiruuni haala inni du'eenis haala inni jiruttis tanuma isaati jennaan. Wafii lafzin innama al-cumraa kennaa yeroo jiruutti hidhamtuu taate sun Allatii isiin sanuu ajaazahaa rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam ka rasuulli murtii isiidhaa dabarse ka hukmii isiidhaa dabarse ajaazaa jechuun ka murtii isiidhaa dabarse rasuulli ka hukmii isiidhaa dabarse ni baqqaati ni jirti je'e an yaquula jechuu hiya isiin sun laka sii taatuudha jechuudha wali caqibika hortee keetiifillee taatuudha jechuu ta akkasii itti baana innama alcumraa kennaa yeroo jiruutiin hidhamtuu taate hanga jirtu nyaadhu yookaan uffadhuun sun Allati isiin sanuu ajaazaa ka rasuulli hukmii isiidhaa dabarse. Yookaa fullaase murtii isiidhaa ka dabarse jechuu ni jirti jedhe. An yaquula jechuu namtichaati: hiya laka, isin tun sii taatu, wali aqibika, hortee keetiifillee taatu, ati nyaadhu, ilmaan keetillee yoo ati duute haya. فأما إذا قال ta asin deebituu rasuulli dabarse sun ta akkanaati jedhe. فأما إذا قال, ammoo yeroo jedhe namtichi waa kennu: هي لك, isin sii taatu, هي, isin sun, لك, siif taatu, ما عشت jechaan مدة عيشك, yeroo ati jirtu keeysatti waan ati ruhii qabaatteen hanga ati jirtu. ما عشت jedhe laal, أعمرت لك jedhee kan dhiisin, hanga ati jirtu, hanga ruhiin si keessaan bayin kuno jedhee yoo akkasi jala kaaye, ما عشت, waan jiraatte, فإنها, isin sun, ترجع, ni deebiti, إلى صاحبها, gama saahiba isiidhaa deebitiyya. فإنها, isin sun, ترجع, ni deebiti, إلى صاحبها, gama saahiba isiidhaa deebiti. Saahibni isii ka duraan isii qabu jechuu. Hanga gartee ruhiin si keessa jirtu nyaadhuu yoo jedhee akkasi kobxeeyse, gaafsan ترجع, ni deebiti, إلى صاحبها, gama saahiba isiidhaa ka duraa sanitti deebiti, akkana jedhe. ولأبي داود والنسائي, abbaa daawweedhaaf tahaadha, nasaa'iidhaaf tahaadha: لا ترقبوا ولا تعمروا. لا ترقبوا, hin kenninaa kennaa jiruu, kennaa jiruudhaan hidhamtuu taate, hanga jirtu sii kenne waan akkasiin je'inaa jedhe. Ta keeysatti gartee duuba booda natti haa deebituun keessa jirtu san sharxii as deeffatuudha sanin jechuudha. ولا تعمروا, ammallee gartee نعم, لا ترقبوا jechuun kennaa gartee isii keessatti du'a wal eeydan jechuudha. لا ترقبوا, hin kenninaa kennaa isii keessatti du'a wal eeydan. لا ترقبوا, hin kenninaa kennaa du'a keessatti wal eeydan. لا ترقبوا jechaan hin kenninaa kennaa isii keessatti du'a wal eeydan. Kennaa walii kennanii jara lameenirraa ka dura du'eefi wanni sun taate maali? Ka booda du'eef taate jechuudha. Ka dura du'erraa ni deebiti, ka dura du'erraa ni deebiti, ka booda du'eef hafti. Aya, abbaan horiidhaa horii yoo kenne, namtichi inni kenneef sun yoo du'e ni deeffata. Aya, yookaan yoo inni dura du'e, abbuma inni abbuma gartee horii san kenname saniif hafti. Kennaa isii keessatti du'a wal eegan. ولا تعمروا, ammas hin kenninaa kennaa jiruudhaan hidhamtuu taate, kennaa jiruudhaan kobxeeyfamtuu taate, ta hidhamtuu taate, kennaa jiruudhaan hidhamtuu taate hin kenninaa. فمن أرقب, inni kenname, شيئا, wahii takka, شيئا, wahii takka inni kenname, aya, أو أعمر شيئا, أرقب شيئا, ta wahii takka kenname, kennaa isii keessatti wal eegan, أو أعمر, yookaa ka kenname kennaa jiruudhaan hidhamtuu taate, شيئا, wahii takka ka kenname, فهو, wanni kenname sun, لورثته, dhaalaa isaatiif tahaadha, dhaalaa isaatiif taha. Yoo inni biraa du'e illee nama isa dhaalutu fudhata jechuudha duuba. طيب, nama isa dhaalu fudhata. Hadiisni kun ni dhoorge jechuudha. Walii kennuun hanga jiraatte nyaadhu je'anii, gaafa ati duute gama kiyya deebiti, yookaan gartee ruqba akkasumatti yoo ati duute anaat deeffata, yoo an du'e sii hafti jedhanii akkanatti kennuun dhoowwaadha, yoo guutumaa guututti gartee waliif dhiisan malee jechuu fedha. Hadiisni kun waan jedhaniin duuba محمول على الكراهة, haraami miti, jibbamaadha malee jedhaniin. Dhoowwaan kun dhoowwaa karahaadhaati, dhoowwaa haraaminaadhaati miti. Ni danda'an walii kennuu, akkuma gartee fakkeenya dabareedhaati jechuudha. Horii kana haga inni gu'utti elmadhu, yeroo inni du'e naaf deebista akkuma jechuudhaati. Fakkeenyuma sanii walii dhiisutu irra caalaa, walirraa deeffatuun jibbamaadha, ammoo haraami miti, haraami miti, jibbamaadha, karaahaadha jenna malee haraami miti jennaan jedhan duuba warri hadiisaa. Aya. وعن عمر قال: حملت على فرس، حملت, waqfiin godhe, على فرس, farda tokko waqfii godhe, nin baadhe fardarratti jechuun farda waqfii godhe, karaa rabbii keessatti ofirraa kennadhe jechuudha. حملت, nin baadhe, على فرس, fardarratti nin baadhe jechuun farda waqfii godhe, karaa rabbii keessatti kennadhe, في سبيل الله. فأضاعه. Ni hadiyyoomse saahibuu saahibni isaa hamaltu alaa farasin farda irratti nama baadhe hoodhaa yaabbadhaa jedhee waqfii godhe jechuu isaati nin kenne nin hidhe karaa rabbii keessatti fa'adaacahu isa hadiyyoomse saahibuu saahibni isaa namtichi gartee akka inni jihaada isaan godhuuf jecha an kenneef sun ni hadiyyoomse jedhe hedduun nyaachisu hin qallabu fardi ni huqqate fa'adaacahu isa hadiyyoomse saahibuu saahibni isaa فظننت نين هرّجه أنه إني كن بائعه إسا غرغرا هرّجه برخص gatii gartee duuba rakashaatiin gatii gad aanaa ta'een ni gurguraadha herregee jee duuba haya gatii gad aanaa ta'een biruksin rakashaan gatii laafaadhaan biruksin Rakasaan gatii laafaadhaan ni gurguraadha herregeeyya. Fazanantu nin herrege annahu inni kun baa'icuhu isa gurguraa biruqsin rakashaan. فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك رسول ربي ننقافد سنرة رسول ربي ننقافد فقال نجد لا تبتعه أتي سنبتن إسنبتن همبتن وإن أعطاك حاسيكن الليلة حاسيكن الليلة بدرهم درهم تكون حتى الحديث أتم الحديث حديث قوتي متفق عليه ما ملك درهم tokkoon illee siif hin kennin hin bitin jeen duuba maaliif jennaan namni sadaqatti deebi'e hatta osoo bittaadhaan illee itti deebi'e namni gartee waan sadaqate keessatti deebi'e osoo bitelleedha hatta akkanaan itti deebi'ee fudhachuu dhiisi akka nama saree akka saree gartee haqqistee haqqisa deebitee jechuudha akka saree haqqistee haqqisa deebitee jechuudha duuba. Kanaafuu gaafa namatti aaran waan nama sadaqatan namarraa hin deebisan. Waan kiyya naa haa deebistu, waan kiyya naa haa deebisu. Wogguu wal lolan gaa duraa walii sadaqatanii wal tatta'anii booda wogguu wal lolan walirraa deddeeffatuun sun haraami jechuudha. وعن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تهادوا ولي إرجع وولي إرجع تحاب والجالتني رواه البخاري في الأدب المفرد وأبو يعلى بإسناد حسن تهادوا جتشا وولي إرجع Tahaabbu wal jaalattanii jee duuba waan jaalala harkisu irraa tokko salaamta salaamta walirra salaammatuun jaalala harkisa aaya akkasumatti waa wali erguun jaalala harkisa jechuudha akkasumatti waquluu qawla layyinaa jecha laafa rabbiin jedhe san waliin jechuun jaalala harkisa jechuudha waan jidduu ikhwaana obboleeyyanitti jaalala harkisurraa jechuudha duuba. Aya idaa khalat ilbuxuunu istaxyat ilcuyuunu yeroo ijji gartee yeroo gartee garaan waa liqimse namni waa walii kennee hogguu garaan waa liqimse ijji namaa wal qaanfattiyya namni wal kabaja wal jaalataa jechuudha duuba طيب tahaaduu waa walii ergaa tahaabbuu wal jaalattanii rawaahu lbukaariy akkasuma salaamtaalleen jechuudha namtichuma gartee tokko hedduu namarra salaammataa oolu qalbii nama jaalatte bar ebaluun kun salaamtaa narra qaru malee bar na biran dabru bar akkasii bar salaamtaa qaru malee bar sin je'a bar je'anii bar kanatti haya akkasuma hadiyyaallee bar ebalu waan akkanaa na erge akkanas na erge kophees na erge bar shurrabas na erge maalis na erge bar waan namni sun naa godhe hin dubbatin ah akkana je'an duuba jaalalli duruu seente jechuudha. Dhoorguus hin danda'an ima nama seenti. Ofirraa dhoorguu hin danda'an. Dirqamuma nama seente jechuudha. Aaya. عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تهادوا وولي إرقا فإن الهدية إرقان تصل نلقاستي السخيمة يجان جبانس تهادوا وولي إرقا فإن الهدية وولي إرقون Tasullu ni luqqaasti Assakhimata jibbansa luqqaasti qalbii keessaa jedhe jibbansa qalbii keessa luqqaasti hadisni kun daciifa haya hadisni kun daciifa ammoo ma'anaan isaa sayuuma gaaf tokko nama tokko duuba walaaloo tokkoon wal lole duuba mana hidhaa keessa jira amma gaa nyaata nama biratti nyaatanii hogguu nyaanni naa dhufe fuudhee kennaaf Namtichi guyyuma san irraa fira naan ta'e duuba. Laal waa walii kennuun adaa'ummaallee balleessite jechuudha. Tahaadu fa inna hadiyyata tasullu sakiima. Qalbii keessaa jibbansa luqqaasti jee tasullu jechaa ni luqqaaste jechuudha. Hadiisni daciifa ragaa hin ta'u jechuudha. Ammoo jibbansa nama keessaa luluqqaasuun isii beekamaadha. Wa in kaana daciifan. Haa daciifallee ta'u ma'anaan isaa saya je'aniin duuba. Li'anna fi ruwaatihi man ducifa warroota isa odeyse keessatti nama daciifsame jira. Walahu turuqun kulluhaa laa takhlu an maqaalin karaa hedduu qaba karaa ittiin dhufe cufti isiitu jecharraa duwwaa hin baatu. وفي إسناد عائذ بن شريح وهو ضعيف. Acizi ilma Shurayhi keeysa jira, inni sun nama daciifaa jee duuba. Wanzur turuq alhadiisi al-ukhra fi talkhiis wahiya daciifa. Aya, Aaciz binu Shurayh isaa keessa jira, hadiisa Aaciz ilma Shurayh isaa keessa jira jee duuba. Kanaafu hadiisni daciifaa jechuudha duuba. طيب، asumatti dhaabnaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع السلامة، إلى اللقاء.